Aditti ree waan biraa dalayda. Akkamiin si amannee deemu jirta? Akkana kaa duuba horeelaa jarri olii galaniiti numa kanattuu jechuudha waan biraa as waan ifi maa'uu dhufanii kaameeraa dura ta'anii ifiifi wal lolaa jiranii sii galee ifiifi waliin galle akkamitti nama kana Duraan wal lollaa wal barbaadanii lollaa duraan. Sumaa Duuba dubbii tana dhalaa kana eegalee wal lolle beekadhu. malee maal wal lolu jirra. Namni tokko waan balleeyse hoggaa balleeyse sii galee hanga gartee ragaa qabatamaan sun itti as bahu sii galee numa lola. Gaafa gartee wanni suni hujii isaatii fi gartee dalagaa isaatii wajjin itti as baate waan ja'u hin qabu. Ragaanis namni gartee dhufee yoo itti gartee isa kana isaatu waan kana balleesse jee itti murteesse waan ja'u ni qaba. Inni suni harka hidhaniituma ol darbuu qofa Ati malee maal gartee. barbaadame amma? Maal inni sin Amma kanaafuu atis lolaan ooliniiti mee isa kana akka Lolaa ati barbaadu. dhiiftee na Atis beekaa na si dhiisa malee atis ani na wal dhiise wajjin malee naaf ergamitti lolli isa dhiifama jettee. Atis na wajjin barbaadiiti Oromoo tiyya inshallah bakka inni jiru barbaannee baafna du'aayi nuu Oromoo godhaadha du'aayi nu du'aayi godhaa nu ni bira jaani bakka dhaabbadhaa jeein kaa duuba hayyee duuba hore. Saniin ni jaani bara amma du'aayi nu godhaa tasaa bar jeetiin jira duraanuu jechuutti jira yaa du'aayi nu godhaadha akka rabbi mul'isu jeeni ni dhufaa inshallah ni dhufaa. Ni dhufa. Inshallah rabbi haa fiduuti. Amma Waan mudate beekuu hin dandeenyu ni dhufaa garuu haajaa isaa san raawwatu ati if sirreessi mee ati ifuu sirreessi mee nama aarsi taa'u ati gisee hundi. An duuba bar bar if sirreessee bar if sirreessuu tana gaamee wanni nama sirreessullee yoo jiraatte gaa eega barka namni bakka sirreessaa sanillee nama geessee nama sirreessa. Akkanaa miti akkatti namni nama sirreessu malee lolaanii miti kan namni Ati nama mana sirreessu si keessa gala. tasgabbii yoo taatee nagaa taatee yaa'ii godhuu baattee nagayaan teessee ija ala baasuu baattee nagayaan teessee amma tasgabbii taatee jirta. Laala. Amma immoo ija ala baastee jirta dhalaa lama fidatte takka bira kuttee. Ijji tun beekadhu taate jettu tuni ta biraa tanii nan jechuu jiru ta biraati. Ta Ani biraati. ijjiniin an agartee alatti baasee sii galee yaadni Ta kiyyaas kan biraati. gartee bakka Ta meeqa na biraati ta'e miti. sababa mageeti malee waan biraatii miti. An kana Ta hundaa'uu biraatii miti sammuu jabaa. tiyya keessaa hin qabu sii galee arraabis boruufis waan akkasii sammuu keessaa hin qabu. Kun yaada keeti. Maal Sii galee raqamni dillee as dhibbaan keessa guutee jiru kunuu raqama kana guutee raqama kana maqaa biraatiin qabattee kana keessa guute. Dhibbaa dhibbatti. Maaliif jee bar raqama kana jawwaala kana wanni akka ni jenatti hin kennitu maali ma? Egaa Maali? maali egaa raqama kana keessa guuttee raqamni kun keessa guutee maqaa biraatiin qabattee taa'u jirtu. Ka fedhe naa qabuuti hunda tokko tokko yoo feete irra dawwaliiti. Hayyee. Dawwaalli si harka jiraami? Eh. Dubbuma narraa dhiisi na dhageeffadhu. Yoo feete akka isaa irratti hin dawwalle yoo feete ni hawwistanii maaliif beekuu hin danda'a reen? Beekuu hin danda'a. Wali dhaammattanii hawwilaa yoo fedhe naan ja'a haa tokko irra dawwalaan hawwilaa ja'a. Hunda irra dawwaltee laata? Karaa gabaabaadha amma kun. Na dhageessaa? Tana tanii siin jiru. Yaa boo mee jawwaala kanaa sira wantaan godha mee aarsaan oliin mee gisee hundi mee dhaabu mee maa akkamii sirraa taame. Naarsaan oliin Eh. silaawoo ati akkuma aartetti jirta aarisa wayii takkaa dhiiftee miti. Gizee hunda jawwaarumaa kee kanaan himachaa oola asirra. Eh? Na aarsiteetuma gizee hunda afaan tola sirraa arkutti hin jiru. Namni aaraa oolu na dhageessa umriin dheeratu yaaniti aaraa kana ofirraa dhiisiiti na dhageeffadhu amma inshaallah rabbiin magee laa mul'isu Oromoo teenya du'aayii godhaadha kanumaafuu inshaallah anilleen Ta boruu magee du'aa yaa godhani ta tiyyaa fiteetii tana gartee naa feeti gartee ati harmutti ta tiyyaa fitee ta tiyyaa fiteeti na dhageessa waan basiita. Mee duuba akkamii sirraa ta'a ree kaan sirraa ta'uu dhabee bara. Akka taatu moo? Ee. Akka taatu boodan si himaati ammaa mitiiti inshallah magee kana rabbi yaa rabbi mul'isii ja'iiti du'aayi godhi Ni mul'ata inshallah magee ni mul'ata inshallah ni mul'ata Hayyee, magee ni mul'ata. Maaliif tanaaf tana keessa wal keessa fidan amma ta biraa keessa jira. Hayyee ta biraa keessa jirtaami? Eega. Sana jechuunis asumaan hordoftoota keenya inshallah anilleen hangaan danda'utti isiilleen garuu akka nama tokkotti tasgabbeesseeti tasgabbii yoo gartee nama dhageesse yaada gartee an kanneef kana kanarratti isiilleen jechuudha waa hunda ni hubatti jeetiin abdii qaba isinilleen kanarraa waa hedduu hubattan jeetiin abdii qaba inshallah akka nu bira dhaabbattanii nu jajjabeessitan isinin jaa boru yoo rabbiin je'e. Amma na dhageessa? Ati kaniin gartee jechuudha waa'ee magee dubbataa jiru waa'ee jechuudha magee akkamitti deemeen barbaadee jechuudha bakkaan hin dhaqin hin qabu kanarraa as deebitee ati Feeruzaa yaammattee. Ati beekaa fedhe bar bultii kee kana beeku hin jiru Feeruzaa ala Feeruzaan bar silaa beekte bultii tee si tolchu dhufte. Aboo an na dhageeffadhu kaa dubbii namaa. Hayyee. Ati namni beekadhu baraa fi furguggee gad ja'anii dabarsanii ja'an. Ati arraan tana keessatti silaa wanni feete dhufte naa obsuu qabda sii galee. Maaliin si obsa sii hojii jiru moo hojii kanaa bakka baasu jeete si obsa. Hojii ee irraa na dhageeffadhu kaa bar hojiin tuni osoo man ta'in yeroo biraatis yoon dhugumaan kanii waan hin san dalagu taate yaani dhalaa sana mana akka yaamu taate arguu dandeessa. Garuu immoo arraan tana jechi arraan tana gartee wanni kun nu mudatee ati waan feete jettee waan si dhagame haasoytee hin barbaachisu sii galee. Maaliif naan jeeqa? Silaanii fi naafi ati nama arra yookaan torbee kana keessa lolli dhufee naafi ati nama amata meeqa wajjin jiru sii galee. Arra kana. Eessatti amanamti dhiirti amanamtu bara bar ee hin amanamtu siin jee bar hin amanamtu sii galee hin amanamtumi. Silaa arraan tana Mageen jechuudha waan inni waan isa mudate quba hin qabnu, waan isa irra gahe quba hin qabnu, irraa illee hin beeknu jechuudha sii galee. Yoo fedhan jawwaala harkaa fuudhuun malaa yoo fedhe immoo qabanii gad darbuun mala. Biyya tana keessa nama qabanii. Kanarraa. Kanaafuu immoo waan kanaafuu tasgabbaa'eefi suuta dawwalaa maa jarjarfata? Hayyee kaa. Maa jarjarfata? Hayyee dhugaadha. Anilleen hin jarjarfadhu. Dhiiroo akkam Wama jee. keessan ibboo bakka jarjarfata. Osoon deemee isa barbaaduu hin jarjarfadhu dhiiroo wayi gartee kaa akkana qabanii asiin gad darbanii illee tan hundallee ibseetiin jira. Atillee Arraa fi agartee. boru keessa gartee rabbiin magee haa fidu gizee mageen dhufe waan sababsattee ati gartee mageen barbaadettee dhalaa san bira dhaqxu gartee saniin sanuu arkuuf hin ta'a beekadhu. Hayyee Sanis jalaa buuta. bar sanni gartaame Ee. ati amma mee dheengadda sani hoggaan an alaa dhufu Feeruzaan si bira jiraati Feeruzaan sun maaliif dhufte? Feeruzaan moo? Ati Haa dhuftu ree haa dhuftu. Feeruzaan bar wanni isin dhuftee Feeruzaan bara amma asoo beekte ilmaan kana keessatti ana qabuu dhufte bara. Dada yaaduu dhufte. Si qabuu dhufte? Ee dada yaaduu Maali dhufte. si qabuu yaani duuba si qabuu hoggaa jettu qabdeetuma si teessifte moo Qabdee maal teessisuu hin aarinii akkanumaa dhiirti biyya tanaatii fi dhiirti biyya ormaa hundi jirtuu fi ta biyya jirtullee dhiirti amantiin takka hin jirtu ilmaan dura kana hojii dhallee kana itti hin amaninii hin amanamtu waan jette kaa. Hin amanamtu hoggaa isin jettu kana an amma gaa waa laal bakka kanatti waa hedduu naa gala akka keetii miti na dhageeffadhu. Maali si gala waan dhugaati abbaree duraa si amaneeti gaa ilmaa Ayo maali maali naan jeeqa ati asiin fiddeeti shikaala gad sii dhooytee sii galee Akkami gad naa dhooyti? Akkami gad naa dhooyti? Wanni isin sii gad sii dhooytamu Khalaas kaa gartee qibaabni tokko hoggaa nifii gartee eela irra kaan yookaa yoo nifii gartee qarraa itti dhaan bar numa balbala wanni kamuu si galee akkasi amma isiin jala sii tuyteeti. Ilmaan kana achaa si dhabee dhiise malee silaa kan dheengaddaa gartee waa meeqa danfifatee si dura taa'ee gartee laala adii siif wanta maal gaa ishee maal gaa wallahi barbaree fi zeetii danfisee si naquun Ilmaan kanaa achi si dhabe ilmaan kanaa achi. Hayyee. Ilmaan kana yataaman guddisuurra ni qabaaf hin qabuu tokko. Amma dubbii kanaa tana an dubbii kanaa tana gartee waa isaaba keessaa hin galchu na dhageeffadhu. Ammallee waan si qophaa'ee jira yoo beektaati. Ati waan si qophaa'ee jira atillee waan hojii sanaa keessatti qophaa'ee waan si narraa dhiisi waan inni siin jee na dhageeffadhu qa. Si qophaa'e amma fayyadusaan maaliifi? Fayyadusaan Waan nan siin jee narraa eega baafte booda waan feetellee haasofte rakkoo hin qabu. Hayyee. Na Ati dhageeffadhu. yoo feete Feeruzaan maaliif dhufti jechuu deemta fakkaatti ka yaada keetii. Maaliif dhufte hin jenne? Si galee? Manni kan isheen dhufte irra haa duniyaati malee waan biraati. Ati abbaan fedhe waa dhufu. Hayyee. Si galee kana hin dinne. Hayyee. Garuu immoo isheen Ati taa'ii jettee ilmaan keessan na qabdee jettee beekadhu. Eega taa'e jettee na qabda kaa. Kanarraa immoo. Ilmaan sii dhiisee deemuu siif beera san ilmaan wali si dhiisee deemuufi bara. Ati isiin tokkoffaa bultii tee facaasuu dhufte na dhageeffadhu tokkoffaa. Bultii tam facaasuu dhufte boo bultii ilmaan keessa na dhorkitee ilmaan keessa taa'u jira. Lammaffaa na dhageeffadhu gaa lammaffaa. Obsi obsaan dabarsanii obsi katti obsi kaa akira kanatti aartee fayyaan dhabin naan jetteeti bar. Amma ati duuba obsuma obsattuma jirta? Obsatuma jirta ee silaa obsuu baadhe asiin jira asiin jira. Hayyee lammaffaa na dhageeffadhu. Naa fi ati akka gartee galgalaa ganama wal goonu gootee kutte na dhageeffadhu lammaffaadha tun. Sadaffaa hoo na dhageeffadhu gaa. Hayyee. Akkuma ati jireenya kee keessatti nagaan hin jiraanne si gootee si biraa gorte. Wanni kana jettuuf waan hin waan anteena jala garte jechuuf jette. Amma na dhageeffadhu kaa baran amalaan takkaa sirratti hin argineen eega ishiin dheengadda dhuftee kutte argee bara. Amalli kee kanaa miti duraan. Amala baratiis Amala kee. harki sirratti garree bara amalli kee qayyaramee kiyya qayyaramee. Laala Kiyyaas haa qayyaramu. amalli kiyya duraanis namas hin tuqu namas hin arrabsu. Yoonii fi gartee jechuudha Mahaammadiitu dhalaa janaajjanaa Mahaammadiitu dhalaa wajji deema kan jedhan taate. Bar nama callisaa kana keessa waa gatamee Na dhageeffadhu. callisaa kun wayii bee callisee bar. Ee wayii Nama kan callisame dubbatee gartee ragaa biraa wajjin. baasu suni nagayaa bar. Naa dhalaa wajjin deemu ragaa wajjin natti as dhiyeessuudha. Si galee. Kanuma callisee jiru kanaatu badii meeqa jaartii haadha fi haadha mana fi irratti haadha ilmaan irra waa meeqa dalagee waa meeqa dalagee waa meeqa hojjechuu jira. Sun gaa Ka dubbatee biraa baasu habar ni fuudha jee dhawwaaqaa deemu bari nu wanni biraa hedduun jirtu. Wallah. Wallahi wanni biraa hedduun jirtu. Akkas taanaan ni fuuna inni dhawwaaqaa deemna gaa. Kanuma callisee kanuma jula. Kanuma amala isaa beeka beetee jirtu inni beeku barreessu jira. Barreessi jiraame. Tan bira ta'a haadha manaa Haala. kan itti barreessitu biraa. Itti barre nutis amma. Ati waan san duru kan hin Ol qabne amma baafneen guddaa keessaa barte. Ol baaseetiin niin fuudhaa jee wanti jaagaamee bakkuma ati taatuun si ilaalaa akkas taanaan akkatti homaa fidda dubayyee. Ati moo Eh. ol baaftee fiddee uree waan fuudhaa fiddee jirta. Beekadhu akka jaan. Niin jiraadhaa fi Na dhagee- fuudhaa kana keessaa tokko filadhu. Kana ilaali sanati yoonii fi sittiin fuudheette numaan fuudha rakkoon qabu. Bara kirinji. Siin naa laale. Laa. Yoo ati naa laalte rakkoon qabu. Akka jaan Maali dhageesse. si laalan? Maali boo maali si laalan? Maal na oogufta? Garaa na oogufta laallattee lafaa qabda. Maal inni garaa na oogusuu barbaadu? Duuba waa'ee kanaa na dubbataan oolinii siin jechaatiin jira maaliif na Akka ati dubbatta? fuudhuu irraa qabdu si if himee si if himee bar. Si if himee bar. Ayyee naa fi himemi Eh. ija gartee mataarratti wallaalani. Si biraan jiraami yeroo ammaa kana osoo hin ta'in yeroo biraatti wallaaluu dandeessa na dhageesse. Maali solaan harkuu dadhabdee ijji ala si baate eega ijji ala si baate maali si godhuu danda'a waan hin godhuu danda'a takkaatu hin jirre bar. Ayyee na dhageeffadhu. Ijji galtee akkana waa laaltee achiin gaara duuba waan garre tamu taaniif keessaa guuranii jetti Oromoon. Ati kana keessa kana hundaa'u miizaantee laaltee miizaana irra keessee laaltee jirta moo akkamatti ofirraa Ati bara ammaa killee haasa'u jirta? callisaadhaa callisaa kana keessa waa hafee jira naaf si beekaa ati jaarsa kiyyaa namni na bira kutee beekuu hin danda'u.